Akkam jirtu barattoota? Nagaa keessanii ni kasaa'edha. Ana waliin barnoota herreegaa kitaaba barataa kutaa 8 waliin ilaalaa turreerra. Viidiyoo kurnaffaa kanaan hojiirra oolmaa himoota walqixaa fi wal caalamaa sararawaa kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana sabiskiraayib, laayik, sheer, kooment gochuu hin dagatina. Viidiyoo barnoota ani kana dura gadhiiseen yoo xiqqaate namoota gara 4,000 ilaalaniiru. Sabiskiraayibii isaa yeroo ilaaltanii garuu 200 hin caalu. Kana jechuun maal jechuu akka ta'e beektu? Namni tokko laaqana isin affeeree gammachuun nyaattanii galatama osoo hin jedhin cal jettanii deemuun wal fakkaata. Kanaafuu sabiskiraayib, laayik, sheer, kooment gochuudhaan na jajjabeessaa. Yeroo barnoota gaarii. Boqonnaan sadaffaa keessa mata duree inni xumuraa 3.4 hojiirra oolmaa himoota walqixaa fi wal caalamaa sararawaadha. Akka seensatti wanti nuti ilaallu haalli qabatamaa jiruu fi jireenya keenyaa kan guyyaa guyyaa himoota wal caalamaa furuu waliin kan wal qabatanidha. Akka fakkeenyaatti namni tokko bittaa fi gurgurtaa keessatti kasaaraa keessa akka hin galle yoo xiqqaate meeqatti gurguruu akka qabu daldalaan tokko yookiin namni tokko dursee kan itti yaaduu qabudha. Maaliif namni tokko kan daldalu yookiin waan tokko kan gurguru bu'aa argatuuf waan ta'eef jechuudha. Gama biraatiin namni tokko iddoo tokko deemuudhaaf yoo xiqqaate sa'aatii isaaf gahu maaliin akka deemuu danda'u dursee yaaduu qaba jechuudha. Kanaaf himoota wal caalamaa sararawaa yookiin hima walqixaa herreegaa fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Gama biraatiin barataan laaqana nyaadhee mana barumsaa gahuudhaaf yeroo naaf gaha jedhee dursee itti yaaduu qaba. Maaliif barfatu waan hin qabneef jechuudha. Gama biraatiin galiin nama tokko ji'aan argatu keessa hamma inni baasii baasu yoo xiqqaate galii isaa caaluu hin qabu. Gaaffilee guyyaa guyyaa sammuu keenya keessa nu deddeebi'anii oolanidha. Gaaffilee kana tuuta furmaata isaanii yookiin haala ittiin to'annu yookiin ittiin maaneej goonu keessa inni tokko hima walqixaa fi hima wal caalamaa fayyadamudha. Kanaafuu piroobileemota yookiin gaaffilee jireenya keessatti nu qunnaman furuudhaaf himoota walqixa fi wal caalamaa gargaaramuun bayeessa ta'a jechuudha. Akka seensatti dhimmoota kanneen yoo ilaalle amma fakkeenyota adda addaa kitaabarra nuuf kennaman fudhannee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenya kurnaffaa safarri qofa varteeksiin roogni walitti galoo rog-sadee ayisosilasiitti wal kibban tokko digirii 50 yoo ta'e safara qofoota hundee tokko tokko barbaadiniin jedha. Rog-sadee ayisoosilasii jechuun yoo rogoonni lamaan yoo wal qixa ta'an rog-sadee ayisoosilasii jechuu ni dandeenya jechuudha. Fakkii irratti akkuma arginu fakkii kanarratti rogni lamaan kunniin sarara lamaan bifa kanaan mul'ifaman kunniin maal walqixa ta'uu isaanii agarsiisuuf mallattoo nuti itti fayyadamnudha jechuudha. Qofti isaan bakka wal kibban itti uumamu beez angle yookiin qofa bu'uuraa jedhama. Inni kun digirii 50dha jechuudha. Rog-sadeen tokko qofa keessoo rog-sadee tokko ida'amni isaanii 180 ta'uu qabanii jechuudha. Furmaata ida'amni safara qofoota keessoo rog-sadee jechuudha. Sadan yeroo ida'amanii maal ta'uu qaban? Digirii 180 ta'uu qabanii jechuudha. Kanaafuu xaa ida'uu digirii 50 walqixa ta'a digirii 180. Digirii 50 ida'uu xaa jechuudha. Kanaafuu kana meeqa ta'a? 2 xaa digirii walqixa ta'a digirii 180 hir'isuu digirii 50. Digirii 180 irra digirii 50 yeroo hir'isnu 130 arganna jechuudha. Digirii 130. 2 xaa walqixa ta'a digirii 130. Xaa kophaatti hambisuuf 2f yeroo qoonnu xaan digirii 65 ta'a jechuudha. Kanaafuu tokko qofoonni hundee rog-sadee kana digirii 65dha jechuudha. Digirii 65dha jechuudha. Bifa kanaan furuu ni dandeenya jechuudha.
Gilgaala 3-4 keessa gaaffii lammaffaa ilaallaa jechuudha. Gaaffiin lammaffaa konkolaataan tokko giddugaleessaan sa'aatii tokkotti fageenya kiiloomeetira 110 kan deemu yoo ta'e, sa'aatii meeqatti fageenya kiiloomeetira 550 deemuu danda'an jedha. Kana keessa maal goona? Hariiroo isaanii ilaallaa sirriitti jechuudha. Gaafficha hanga hubannutti deddeebinee dubbisuudha. Furmaata konkolaataan sa'aatii tokkotti fageenya kiiloomeetira 110 deemaa jira. Konkolaataan sa'aatii meeqatti fageenya kiiloomeetira 550 deemaadha. Bifa reeshootiin yeroo kennu sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 110 kan deemuu danda'u yoo ta'e, sa'aatii X yookiin xaatti kiiloomeetira 550 deemuu danda'a jechuudha. Kanaafuu kiriis kiroosiidhaan yeroo baay'isnu maal ta'a? Sa'aatii X baay'isuu kiiloomeetira 110 walqixa ta'a. Sa'aatii tokko baay'isuu kiiloomeetira 550 ta'a jechuudha. As keessatti xaa kophaatti hambisuudhaaf maal goona? Sa'aatii tokko baay'isuu kiiloomeetira 550 kiiloomeetira 110 qoqqoonnaa jechuudha. Yeroo qoonnu meeqa arganna? Sa'aatii 5 arganna jechuudha. Sa'aatii 5 keessatti konkolaataan tokko kiiloomeetira 550 deemuu danda'a jechuudha. Gaaffii kana bifa kanaan furuu ni dandeenya. Gaaffii sadaffaa. Teempiraacharri magaala tokkoo digirii Seelsheesii 30 yoo ta'e, digirii Faaraanaayitii meeqa ta'a jedha gaafficha. Digirii Seelsheesii 30 yoo ta'e, digirii Faaraanaayitii meeqa ta'a? Hariiroo digirii Seelsheesii fi digirii Faaraanaayitii jidduu jiru jalqaba beekuu qabna jechuudha. Foormulaa of danda'e waan qabuuf. Kana keessatti digirii Faaraanaayitii walqixa ta'a 9/5 digirii Seelsheesii ida'u 32. Yoo digirii Seelsheesii nuuf kenname digirii Faaraanaayitii argachuudhaaf digirii Seelsheesii gara digirii Faaraanaayitii jijjiiruudhaaf foormulaa fayyadamnu jechuudha. Inni biraa immoo digirii Seelsheesii argachuudhaaf digirii Seelsheesii walqixa ta'a 5 cuftuu keessatti digirii Faaraanaayitii hir'isuu 32/9 digirii Faaraanaayitii nuuf kenname gara digirii Seelsheesii jijjiiruudhaaf foormulaan itti fayyadamnudha jechuudha. Kanaafuu kan nuuf kenname digirii Seelsheesii waan ta'eef foormulaa jalqabaa fayyadamna jechuudha. Digirii Faaraanaayitii argachuudhaaf. Digirii Faaraanaayitii walqixa ta'a 9/5 digirii Seelsheesii ida'u 32. 9/5 baay'isuu digirii Seelsheesii nuuf kenname 30. 30 ida'u 32 ta'a jechuudha. 35 yeroo qoodnu 6 arganna. 9 baay'isuu 6 54 ta'a. Ida'u 32 digirii Faaraanaayitii 86 ta'a jechuudha. Bifa kanaan gaaffii kana furuu ni dandeenya jechuudha. Gaaffii shanaffaa. Naannawni iskweerii tokkoo seentimeetira 84 gadi mitii nuun jedha. Dheerinni roga iskweerii kanaa meeqa ta'uu danda'a? Naannawni isaa seentimeetira 84 gadi mitii nuun jedheera. Dheerina roga tokko iskweerii kanaa meeqa ta'a? Iskweeriin dheerinni roga afuranuu yoo walqixa ta'anidha iskweerii kan jedhamu. Kanaafuu dheerina roga iskweerii tokko yoo ta'a jenne naannawa iskweerii kana meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. Kanaafuu 4 irra guddaa jenna. Maaliif? Naannawa isaa gadi waan hin taaneef jechuudha. Dheerina roga iskweerii kana argachuudhaaf 4 irra guddaa 84 seentimeetira jenna jechuudha. Xaa kophatti hambisuuf seentimeetira 84 afuriif yeroo qoonnu seentimeetira 21 arganna jechuudha. Dheerina keenya yoo 21 ol yoo ta'e naannawa isaa 84 seentimeetira 84 ol yookiin gadi hin ta'u jechuudha. Bifa kanaan kan furruu ta'uu danda'a. Kan furruu qabu ta'uu qabaa jechuudha. Gaaffii 11ffaa. Dheerina hundee reektaangilii tokko 5 dheerina olee isaa caala. Naannawni isaa 42 meetira yoo ta'e, dheerina hundee fi olee isaa barbaadin jedha. Baan immoo bal'ina reektaangilii kana barbaadin jedha. Kana keessatti gaaffii kana furuudhaaf jalqaba maal goona? Danaa isaa kaasna jechuudha. Furmaataaf akka nuuf tolu danaa reektaangilii kaasna jechuudha. Furmaataaf
Danaa reektaangilii bifa kanaan yoo qabaanne hundeen isaa meeqa ta'a? Ba'aa jennaa jechuudha. Ba'aan 5 ida'uu olee isaa haan oleedha. Kanaafuu maal ta'a? Dheerina hundee walqixa ba'aa walqixa ta'a. Haa ida'uu 5 meetira yookiin meetiraan waan safarameef meetira ta'a jechuudha. Naanna'uun isaa 42 meetiradha. Naannawa reektaangilii kana argatuudhaaf maal goona? 2 ba'aa hundee ida'uu 2 haa olee walqixa ta'a meetira 42. Naanna'uun isaa meetira 42 waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu 2 baay'isuu bakka ba'aa maal goona? 5 meetira 5 ida'uu haa olee ida'uu 2 olee baay'isuu 2 olee walqixa ta'a meeqa ta'a? 42 meetira 42 ta'a jechuudha. Kanammoo yeroo baay'isnu maal ta'a? 2 baay'isuu 5 meetira 10 ida'uu 2 haa ida'uu 2 haa walqixa ta'a meetira 42. Meetira 10 ida'uu 4 haa walqixa ta'a meetira 42 ta'a jechuudha. 4 haa walqixa ta'a meetira 42 hir'isuu meetira 10 meetira 32 arganna jechuudha. Meetira 32 afuriif yeroo hir'u haa meeqa ta'a? 30 meetira 32 afuriif yeroo qoodamu meetira 8 ta'a jechuudha. Fi ba'aan hundeen 5 ida'uu meetira 8 meetira 5 ida'uu meetira 8 walqixa ta'a meetira 13 ta'a jechuudha. Amma dheerina roogan isaa oleen isaa meetira 8 hundeen isaa immoo meetira 13dha. Bal'ina isaa argatuuf immoo bal'ina walqixa ta'a bal'ina reektaangilii walqixa ta'a hundee baay'isuu olee. Kanaafuu meeqa ta'a? Meetira 13 baay'isuu meetira 8 walqixa ta'a meetira iskweerii 400 ta'a jechuudha. Kanaafuu gaafii kana bifa kanaan furuun ni danda'ama. Gilgaala keessa deebii boqonnaa 3 laallaa jechuudha. Gaafii lammaffaa giraafota armaan gadii ijaarii jedha. A yaan walqixa ta'a xaa baan yaa walqixa ta'a xaa ida'uu 2 caa yaa hir'isuu xaa walqixa ta'a neegeetiivii 1 jedha. Gaafilee 3 kana keessa nuti caa hojjenna jechuudha. Caa bifa gabateetiin yeroo kaawwannu xaa walqixa ta'a xaaf lakkoofsota muraasaniif kennina jechuudha. Yaa argatuudhaaf immoo yaa hir'isuu xaa walqixa ta'a neegeetiivii 1 yaa kophaatti yeroo baasnu yaa walqixa ta'a xaa hir'isuu 1 ta'a jechuudha. Amma xaaf lakkoofsota muraasa kennina yaaf immoo iddoo xaa kanatti galchuudhaan gatii arganna jechuudha. Yoo xaan 0 ta'u yaan meeqa ta'a? Neegeetiivii 1 ta'a. Yoo xaan 1 ta'u yaan meeqa ta'a? Iddoo kanatti 1 yeroo galchinu 0 ta'a jechuudha. Yoo xaan neegeetiivii 3 ta'u yaan neegeetiivii 4 yoo xaan neegeetiivii 2 ta'u yaan neegeetiivii 3 yoo xaan neegeetiivii 1 bakka kanatti neegeetiivii 1 yeroo galchinu neegeetiivii 2 arganna. Yoo xaan 2 ta'u iddoo kanatti 2 yeroo galchinu 1 arganna. Yoo xaan 3 ta'u 2 arganna jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan gabatee erga ijaarree booda giraafii isaa ijaarranna. Kan gaafatamne giraafii waan ta'eef jechuudha. Kan gaafatamne giraafii waan ta'eef giraafii ijaarra jechuudha. Giraafiin isaa maal ta'a? Giraafisa sarara kanaan kun sarara siqee xaati. Kun immoo siqee yaati. Kanaafuu amma 0 xaan 0 yoo ta'u xaan sarara kanarratti 0dha. Sarara siqee irratti xaan 0dha. Xaan 0 ta'u yeroo ta'u yaan neegeetiivii 1 iddoo kanarratti ta'a jechuudha. Iddoo kanarratti qabxii kun neegeetiivii xaan 0 yaan neegeetiivii 1dha. Iddoo kanarratti immoo yeroo xaan 1 ta'u yaan 0dha jechuudha. Xaan 1 yoo ta'u yaan 0 ta'a. Siqee irratti gatiin yaa 0dha bakkuma hundarratti jechuudha. Siqee irratti. Kanaafuu sararoota tuqaalee lamaan kanneen walitti qabsiisee yookiin tuqee darbuu qaba. Sararri kun maal ta'a? Bifa kana qabataa jechuudha. Bifa kanaan sararri kun ni uumama. Qabxii biroo immoo ilaaluudhaaf fakkeenyaaf yoo xaan neegeetiivii 3 ta'u yaan immoo neegeetiivii 4. Xaan neegeetiivii 3 iddoo kun ta'u neegeetiivii 1 neegeetiivii 2 neegeetiivii 3. Sarara kana tuqee darbuu qaba jechuudha. Inni biroo immoo yaan immoo sarara neegeetiivii 4 kanarra keessa darbuu qaba jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? Amma kun yoo xaan 3 ta'u
yoo xaan afur ta'u yoo asitti xaa afur yeroo galchinu yaa sadii pozitiivii sadii arganna jechuudha. Bifa kanaan jechuudha. Qabxii kan argannaa qabxii tanarratti oolti jechuudha. Yoo xaan negeetiivii sadii ta'u immoo yaa negeetiivii afur ta'a jechuudha. Kanarratti qabxii kana uumaa jechuudha. Kanaafuu sararri bifa kanaan kan qabatudha. A fi B ofii keessaniif shaakala. Gaaffii afuraffaatti darbu. Sifan kophee daa'ima gatii gurgurtaa duraa jiru qarshii 138 irra parsantaa 40 gadi buusuun bitteen hin jedha. Qarshii duraan itti gurguramu irra parsantaa 40 gadi buustee bitte jechuudha. Qarshiin duraan itti gurguramu 138. Amma parsantaan ishee gadi buustee bitte parsantaa 40 jechuudha. Aan qarshii gadi buustee meeqaa? Baan immoo qarshii ittiin bittee meeqaan hin jedha. Jalqaba qarshii gadi buustee shallagnaa jechuudha. Qarshii gadi buustee yeroo shallagnu furmaata gatii gurgurtaa duraa qarshii 138. Gatii bittaa parsantaa 40 gadi buustee bitteerti jechuudha. Qarshii gadi buustee meeqa kan jedhu qarshii 138 baay'isuu parsantaa 40 qarshii 138 baay'isuu 0.4 kun immoo 55.2 arganna jechuudha. Qarshii 55 fi saantiima 20 gadi buusteerti jechuudha. Kanaafuu qarshii itti bittee argachuudhaaf gatii gurgurtaa duraan qarshii 138 hir'isuu qarshii gadi buuste 55.2 qarshii 80.8 arganna jechuudha. Gaaffii kana bifa kanaan furuun akka danda'amu laaluu ni dandeessu jechuudha. Boqonnaa 3 waa'ee himoota walqixaa fi himoota wal caalama sararawaa bifa kanaan ilaalleerra jechuudha. Akka gudunfaatti kitaaba barataa irratti qabxileen kennaman yeroo ilaallu cuunfaa boqonnaa jedha. Sirni koordineetii diriiroo sarara lakkoofsa lamaan ijaaraman hin jedha. Sarara lakkoofsa lamaan isaan eenyu faadha? Siqee, xaa fi siqee yaadhaa jechuudha. Sarara lakkoofsota lama akka jedhaman. Sararri lakkoofsota dalgee yeroo baay'ee siqee xaa jedhama. Dalgee irratti kan oolu siqee xaadha. Sararri lakkoofsa oolee immoo yeroo baay'ee siqee yaa jedhamuun beekama jechuudha. Gara biraatiin tuqaan kenname. Koordineetii diriiroo irratti tuqaan tokko yoo nuuf kenname tuqaan san paa yoo ta'e sarara oolee tuqaa kana keessa darbu fudhachuun bakka inni siqee xaa irratti qaxxaamuru A fi sarara oolee dalgee fudhachuun bakka inni siqee yaa irratti qaxxaamuru baa yoo ta'e paan cimiddii tartii abbaatiin ibsama jechuudha. Kanaafuu paa walqixxaa A baa jechuun barreessina jechuudha. Haala kanaan aan koordineetii xaa yookiin absiisa. Baan immoo koordineetii yaa yookiin ordineetii jedhamu jechuudha. Cimiddii A fi baan cimiddii tartii jedhaman. A tartii gatii xaatii yookiin siqee yaa kan ibsudha. Baan immoo gatii yaatii siqee yaa kan ibsudha jechuudha. Sababni isaas tartiiba waan barreeffamaniif jechuudha. Siqeewwan sirna koordineetii lamaan diriiroo lakkoofsa qarxiiwwan 4 uumu. Sararoonni lamaan inni siqeeyaa fi isa siqeexaa edda qaxxaamuran booda koordineetiin isaan uuman bakka 4tti qoodama jechuudha. Isaanis maal jedhamu? Qarxii tokkoffaa isa jalqaba irratti argannu, qarxii lammaffaa, qarxii sadaffaa fi qarxii afuraffaa jennee ibsina yookiin beekamu jechuudha. Kana sirriitti ilaaluu ni dandeessu. Viidiyoo keenya kanarraa asuma irratti xumurreerra. Subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Yeroo barnoota gaarii isiniif haa ta'u.